Itoophiyaa keessatti waggaa dabre hojjetoonni gargaarsaa 8 ajjeefamuu fi 20 immoo iggitamuu isaanii sagantaan nyaata addunyaa beeksisee jira. Itoophiyaatti bakka bu'aan jaarmayaa kanaa Zilaataan Miliskii har'a Finfinnee keessatti tuuta oduuf akka ibsanitti yeroo ammaa bulchiisa naannoo Amaaraa keessa rakkoon nageenyaa jiru hojii gargaarsa namoomaa fi danqaa guddaa ta'uu ibsan. Qaamni kana keessa harka qaban hundinuu nageenya lammiiwwan nagaa fi hojjetoota gargaarsaa akka mirkaneessan gaafataniiru. Sagantaa nyaata addunyaa fi nageenya hojjetoota isaa iddoo duraa akka qabu balaa hojjetoota isaa irra ga'u kana hanqisuufis michoota keenya waliin hojjetaa jirra jedhan. Hojjetoota gargaarsaa bara darbee eeggataman 20 laalchisee waan bal'inaan jedhan hin qaban. Rakkoon nageenyaatu jiru jaarmayaan isaanii namoota gargaarsa barbaadan 100 keessaa harka 90 dhaqqabuu danda'uu isaas dubbataniiru. Baatii darbe keessa qofa bulchiisa naannoo Amaaraa, Tigraay, Afaarii fi naannoo Somaaleetti kanneen gargaarsa tattamaa isaan barbaachisu namoota miliyoona 3.6 gargaarsa raabsineefii jirra jedhaniiru. Garuu hanqinni maallaqaa mudate yeroo ammaa kanneen gargaarsa tattamaa isaan barbaachisu namoota miliyoonni 6 gargaarsa argataa akka hin jirres ibsan. Sababaa hanqina maallaqaan kanneen manaaf qe'oo ofiirraa buqqa'an 100 keessaa harka 60 qofa gargaaraa akka jiran ibsanii ammaan boodas lakkoofsi namoota gargaarsa fedhanii dabalaa deema jedhaniiru. Namoota hanqina nyaataa hamaa qaban miliyoona 10 ta'aniin alattis haala caamaa marsee jiruun keessumaa naannoo kibbaa fi kibba bahaatti rakkoon hammaachuu akka danda'u. Kanaafis namoonni miliyoona 8.6 kanneen ta'an caama hamaaf saaxilamuu akka malan tilmaamaniiru. Sagantaan nyaata addunyaa namoota hanqina nyaataa qaban Itoophiyaa keessaa gargaaruuf hanga baatii guraandhala dhufutti doolaara miliyoona 300 fi miliyoona 41 akka isa barbaachisu ibsuusaa Gabra Mikaa'el Gabramadin Finfinneerraa gabaaseera. Kaabineen bulchiinsa yeroo naannoo Tigraay waldhabdee adda bilisummaa uummata Tigraay gidduutti uumame keessa akka hin seenne beeksisee jira. Kaabineen naannichaa ibsa dilbata kaleessaa fulbaana 12 bara 2017 akka lakkoofsa Itoophiyaatti baaseen yeroo ammaa rakkoon haala siyaasaa Tigraay keessatti uumamee jiru. Rakkoo adda bilisummaa uummata Tigraay fi bulchiinsa naannoo keessatti uumame fakkeeffame wanti fudhatamaa jiru sirrii akka hin taane irree dhabdeen siyaasaa kan uumame adda bilisummaa uummata Tigraay gidduutti jedheera. Kaabineen bulchiinsa naannoo miseensota adda bilisummaa uummata Tigraay alatti namootni humnoottan nageenyaa hayyotaa fi paartiilee mormitootaatiin kan hundeeffame akka ta'e dabalee kan ibsi kaabinee naannichaa rakkinicha casaa mootummaa keessatti akka rakkina dabalataa hin uumnee fi miira tasgabbaa'aa ta'eedha fi seeraa fi sirnaanii akka hojjechaa jiru beeksiseera. Waliigaltee Piriitooriyaa guutummaatti hojiirra oolchuudhaa fi hojii daangaa naannichaa bakka kanaan dura turetti deebisuu warreen qe'ee isaaniirraa buqqa'anii gara mana isaaniitti deebisuu dursi kennamee fi akka hojjetamaa jiru kan ibse kaabineen mootummaa Tigraay akkaataa seeraatiin pirezidaantii naannichaa wajjiniin ta'uudhaan muudama haaraa kennuu warreen taayitaarraa ka'uu qaban immoo kaasuudhaa fi walgayii adda addaa taasisuu itti fufuusaa ibsee jira. Karaa biraatiin adda bilisummaa uummata Tigraay inni Dr. Dabratsiyoon Gabra Mikaa'eliin hoogganamu sanbata dheengaddaa fulbaana 11 bara 2014 magaalaa Maqalee 17 jechuudha. Magaalaa Maqalee keessatti walgayii taasiseen uummata wajjin walgayii taasiseen dura taa'anii paartichaa Dr. Dabratsiyoon waldhabdeen adda bilisummaa uummata Tigraay gidduutti uumame waa'ee aangoo irraa ittuu hin ta'in waa'ee kaayyoo irraa kan madde akka ta'e ibsuu isaanii Murgeetaa Tsibaa Maqaleerraa gabaasee jira. Yommuu gara oduu biraatti darbinu dooniin fe'iisaa Masir kan meeshaa waraanaatii fi waan waraanaaf oolu biroo fe'ate buufata doonii Moqaadishoo ga'uu isaa ibsamee jira. Jaallannee Gammadaa dabalata qabdi kanarratti. Dooniin fe'umsaa Rooroo Kaarkooship jedhamtu buufata doonii Al Adaabiyaa irraa kaatee adoolessa 22 Moqdishoo galteetti. Kilippiin viidiyoo namoota ijaan arganii waraabame irratti hundaa'uudhaan meeshaalee waraanaa fi konkolaataa waraanaa dabalatee doonii kanarraa bu'aniiru. Qondaaltonni mootummaa Somaaliyaa waa'ee kanaa waan dubbatan kan hin qabne ta'us
jiraattonni fe'umsa kana suuraa kaasanii miidiyaa hawaasaa irratti qoodaniiru. konkolaattonni waraanaa gariin isaanii waan harkifamuu fi irraa dhukaasan harkisaa doonii kanarraa bu'aniiru. garuu ministiriin ittisaa abdulkadir mohaammed nuur suuraa ofii fi kan ajajaa waraanaa soomaaliyaa jeneraal ibraahim sheekh muhiyaaddin buufata doonii moqdishootti doonii alaabaa masrii qabdurraa meeshaaleen kun buufamuu ilaalaa itoo jiranii feesbuukii isaanii irratti maxxansaniiru. barreeffama irratti baasaniinis nuur faayidaa mataa keenyaa beeknaa filannoo michoota keenyaa murtoo keenya malee nama biroon ajajamuu miti jedhaniiru. miseensi mana maree soomaaliyaa mursaal kaaliif hariiroon soomaaliyaa fi masrii eenyuunu ajaa'ibsiisuu hin qabu jedhan. masriin seenaa keessatti deeggarsa waraanaa guddoo kan soomaaliyaa turte. ji'a gayya keessa masrii fi soomaaliyaan waliigaltee ittisaa kan mallatteessan yoo ta'u qondaaltonni soomaaliyaa waliigaltee qophii nageenyaa humnoonni soomaaliyaa alshabaab loluuf qaban guddisuuf jechuudhaan jejaniiru. Itoophiyaan maqaa biyya addaa tokko ituun kaasiin ji'a dabre ergama haaraa gara soomaaliyaatti taasifamuun balaa naannoo sanaaf kan guutamedha jetteetti. ibsa baasteenis Itoophiyaan ibsi diinummaa fi yaalii wareegama raayyaa ittisa Itoophiyaa laamsheessuuf itti fufee jiru tuffachuunis nurraa eegamaa jetteetti. osoo qooda fudhattoonni biroon naannicha tasgabii dhabsiisuuf tarkaanfii fudhataa jiranii Itoophiyaan hojii malee dhaabbachuu hin dandeessus jedheera. moqdishoo keessa kan jiru embasiin masrii lammiiwwansaa gara somaalilaanditti akka hin seenne ajajuudhaan ibsa baasee jira. poolisiin biyya taanzaaniyaa wixata har'aa miseensota paartii mormitootaa olaanaa biyyattii to'annoo jala oolchuusaa paartileen ibsanii jiru. uggurri ifatti kaa'amus paartiin mormituu chaadeemaa humnoota tikaatiin miseensoti isaa butamuu fi ajjeechaan raawwatame jedhame irratti hiriira akka itti fufu dhaadatee ture. paartiin kun akka jedhutti dura taa'aansaa firiimaan bo'uuf ittaanaansaa Tunduu Liisuu lamaan isaaniiyyuu har'a to'annaa jala kan oolan yoo ta'u poolisiin jeequmsa ittisan immoo walitti qabamuu kana ittisuudhaaf naannoo ijoo magaalattii keessa buufatanii jiru. hiriira ba'uun mirga heera mootummaa keenyaa ta'eetu jiru. humna guddaan poolisiin namoota doorsisuu fi bilisummaa keenya ukkaamsuuf itti fayyadamaa jiraachuunsaa nu ajaa'ibsiiseera jechuudhaan mibooyin poolisiin otoo isaaniin qabin dura deeggartootaaf himaniiru jedha viidiyoo dhaabbatichi toora intarneetii irratti qoode. paartiin chaadeemaa mootummaan pireezidaantii saamiyaa hasan biyyattii tooftaa ukkaamsaa nama isaanii dura turan kan joon maagufuuliitti deebisaa jira jechuun himatan. ameerikaa dabalatee gareewwan mirga dhala namaaf falman akkasumas mootummoonni biyyootii dhiyaa filannoo naannoo sadaasa keessa gaggeeffamuu fi filannoo waliigalaa dhuma bara 2025 dura ukkaamsaan haaromfamuu laalchisee yaaddoo qaban ibsanii jiru. poolisiin gamasaan mormiin chaadeemaa hokkara akka ta'u himatee ture. Israa'el haleellaa xiyyaaraa wixata har'aa raawwatteen yoo xiqqaate namoota 100 ajjeesuu fi 400 immoo madeessuu ishee Libaanos beeksistee jirti. oduun kunis jaallanneerra. kunis sababa lola daangaa qaxxaamuraa israa'eliif garee hidhattoota hizbollaa gidduutti uumame sodaa waraanaa daangaa hin qabne kaasisaa sodaa jedhu uumeera. waraanni israa'el qiyyaafata 300 ol haleeluusaa kan ibse yoo ta'u dhaabbati oduu mootummaa lebanon immoo naannolee hedduu kutaa kibba biyyattii keessatti haleellaa cimaan raawwachuusaa gabaaseera. dubbiimaan raayyaa ittisa israa'el riir admiraal daani'eel hagaarii ergaa viidiyoodhaan waraabamee dabarsaniin humnootiin israa'el hizbollaa gara dachee israa'elitti dhukaasuuf qophaa'aa akka jiru waan agarsiisuuf deebii kennuudhaaf tarkaanfii fudhatan. hizbollaan misaa'ila diroonii fi meeshaalee waraanaa biroo naannoo siviilonni jiraatan keessatti kuusaa jiraa jechuudhaan hagaariin ibsanii israa'el lammiilee labanan naannoo hizbollaa keessa jiran akka baqatan gorsaa jirti jedhaniiru. kaayyoo waraanaa qabnu hunda galmaan ga'uuf socho'aa jirra jedhan. gaazaa keessatti hamaasiin diigne namoota booji'aman hunda gara biyyaatti deebisuuf akkasumas sodaa balaa hizbollaan fide dhabamsiisuuf jiraattonni israa'el kaabaarraa nagaan gara mana isaaniitti akka deebi'an dandeessisuu akka ta'es ibsaniiru. hizbollaan deebii kenneen wiixata har'aa rookeetawwan kurna hedduu
maadheelee waraanaa Israa'el kaabaa irratti dhukaafamaniif deebii kennuusaa ibseera. Waraanni ittisa qilleensaa kan Israa'el diroonii wiixata har'aa ganam garee hidhattoota Iraaniin deeggaramu kan Iraaq keessa jiruutiin furguggifame gidduu seenee qolachuusaa ibseera.